Isheen gana Sirraa dhiisi. kana dhiisaa laata? Silaati ulee qara baratte. Yaa Rabbii yaa Qara barattee ulee goy. Asuma haa ka'u laal yoo ani asuma hin agartu. Maal fidde humnaan ati? Gattaa hin Maal ati fidde maal sirriitti? Ani beedha uun natti. Ani beektaa nama karaa hin jaaladha. Uma jaaladhee kan Bakka kana dhiisaa ishee bakka kana dhiisaa bakka. Qoy. Ati qoy ba'uu sii salphaadha mee kan ofirraa sis. Bakka kana dhiisaa ishee. Ana bara waan garaa na nyaatuu fi waan si jaaladhuu fi ani si dhawullee wallaallee. Bakka kana dhiisaa bakka Qoy. kana dhiisaan sin jedhee bakka kana dhiisan. Ay Mustafa saree masi nyaatee dhinadha. Maaliif sareen isa nyaatu Eessa Mustafa? jira ree? Kan kalee utaalee garas utaalee gara ne. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota keenya baga nagaan nu eddanii baga nagaan rabbii walitti nu deebisee har'a immoo maaliif dhuftee akkamitti dhuftee yaada maaliitiin dhuftee jechuun keessan hin oolu yaadni biraan jiru yaaduma roozaati. Kama roozaa irraa ka'ee roozaa silkee irraa fudhadhee ture gaafa duraa sana roozaa affeeree roozaa waamee roozaa waliin waan haasofnee fi waan qaannee hanga deemne ammoo hin beektanii argitanii laaltanii kan silkee irraa fudhadhe san Mustafatti himattee Mustafaan dhufee naannootti dhufee baay'ee na rabbashee baay'ee wal dhabnee achirratti jennee roozaa toora warra roozaa jira naannoo warraa isii eegaa jira isii walumaan laallaa mucayyoon tana xiffii bulawwallee lafa kaa'u shamarran uffannaan jaalattu Salaan hin jiru. Ajaa'ibati. Maaliif si cabbataa duba? Nagaa rabbi si gaafata. Maare Maali? mee natti fufiish. Otoo maal qabaa harta gadandeestu? Maal barbaaddetti? Maal barbaadde? Si barbaada. Maaliif na barbaadde? Maal ta'e toora keessan qabu? Eh? Maa toora keessan si soqa akka dhufan beektu? Eentu situ na soqaa? Lakkiseen na soqaa. Qomoo ammallee namarraa hin dhaabbattu sun? Ati gaa. Ati hin dhaabbattu adeera ammallee namarraa dhaabbachuu hin barbaadne moo akka maal barbaaddetti? Ammallee achuma jirta? Haadha fayyaan qabu micaan maal taate saate amma na jalaa qoraamee haa ta'u maal Qoy yaaddaa garuu. maal yaadde? Eh, Yaaddaa iyyuu. Waa yaaddu iyyuu natti fakkaata. Ati yaadda? Ati yaaddu? Yaannaan ogaan si jaalatuudhaaf Hayyee. maal jedhee kan jedhee aarsaa hunda kafalee. Maashaallah tabaaraka. Akka ati na jibbite akka ati na jibbite waan wallaaleeti. Hayyee kanaafuu adama maal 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 barbaaddarre? Dammoo Mustafatti illee himatte. Ee himadhe jira ee. Waan bareeda goote. Ee waan bareeda godhee. Akkas waan ajdaati. Kanaafuu Silkiin sii galte. naa galte alhamdulillah. Akkam sii galte? Akka keetiitiif miti akka rabbiiti. Akkam sii galte dhame? Akkam si odeesse? Akkam na odeessa akkuma namni fuudhutti Mustafaan naa fuudhee fide. Akkasi Sitti tole gaa? akka ajaa'ibaatti. Akka keetii silaa dhol jedheen deema. Kee maal tolchuu si dhorka? Maal tolchuu si dhorka? Akka ati natti ergiteef akka ati achitti. Haadha immoo nama lama dabalattanii dhuftan. Hayi duraa duubaan na eeguun dhufame sukuriitii kaati. Qalladii nama. Qallee irra hin jiru. Qalbii irra hin jirtu maal irra jirta ree? Maal natti ergite? Mee amma an karaa de an deemaa irra na fakkaatte bara. Ulfinnumaan akka Haa. sitti hasaarame. Maal barbaaddaniiti isin? Sitti hasaarame. Haasaa gana dhiisi maal maal barbaaddaniiti? Sitti hasaarame. Natti haasaa ta'e? Akkuma sitti haasa'e kanatti si haasofne gaarii natti fakkaata. Haayee maal barbaaddare ishaan ariifachuu jiraa lulluqi naggeettirti sooma wanni ariifachuu jiraara. Anilleen sooma, anillee lulluuqadha. Ati garuu akkamitti akkana tibii tibiitii kana osoo dhiiste. Tibiitii maaliin dhiise sila? Mustafaa sana of jalaa hin dhaabdamoo hin dhaabdu. Hin dhaabdu. Hin dhaabdu. Eh. Kalee ergite akkas goosiftee miti. Eh. Amma kana Maal gochuu gochistee Akkas akkana? waan biraan godhin amma. Haye. Hin jedhu. Waan biraan kaagan. Mustafaa asitti nu waam. Maaliif yaama? Waam sin jenne. Maal gochuuf yaama Mustafaa? Itti daawwalii sin jedhe be. Mustafatti. Maaliif dawwalaan jedheera Mustafaa maal gochuu dhufaree safara kana maal gochuu maal gochuu barbaada dhufaree Mustafaa nama karaa deemaa irraa Mustafaa bilbiluu fi deemaa jiru karaa deemaa irraa. Dhiirummaaf kalee ergitee miisa. Maal gochuu ergeree inni akka nama tokkootti jaartii isaa irraa mukola fudhatanii dhaqee irraa fuudhee bakka naa fide. Fuudhee miti yeroo itti dawwalii waam kaa dhiirummaa isaa dhallaallame. Maal gochuu barbaaddaniiti? Itti dawwalii sin jedhe binarraa afaan waan sin jedhaara. Afaan kee sin galu. Naa galee na fakkaatti. Maal hin dawwalu. Maaliif dawwalaree Mustafaa ta'an na bilbilchise maaliif bilbilee Mustafaa ta'an na bilbiluuf maaltu jira Mustafaan? Dawwali kaa dawwali. Maaliif bilbilaa Mustafaan? Haay. Ati dawwala dhamteemi. Dawwali. Na dhaartaar. Dawwala na dhamteemi yoo qabi silkii. Na dawwa jirta harmee atis kan. Dawwalii sin jedha. Dawwali kaa. Fayyaa qabda na fakkaata. Maaliif dawwalaan jee bara hin dawwalan. Rafuutu dawwali. Ma giddiidha. Seegaa rabe. Giddiidha. Dawwala ishii. Jaarsuma keessan illee dhiirummaa isaallee hin laalla. Hin argina. Hagama ganni gahu. Maa qaran agarree maa qabduriin agarree wayitiin isitu bisan agarree. Isitu beesi biraan deemne. Adana ta'e natu beeyu. Eh. Intu beekee akka odeessa. Maa hin lakki tubamee gali. Naannatti natti dhufe. Hayyee bakka ati jirtu sitti Manatti dhufe. nat dhufe. Hayyee. Qe'eetti nat dhufe. Hehe. Ummaa maalii kaanii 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 jedhee. Hayyee. Amma zin jedhi itti dawwali. Ija Amma keetiin dawwali. argita dawwali odeessa. Sila maal gochuu maal jedhan dawwale isinitti bilbila kaashii bilbila isaan qabdanii mi? San laalla. Bilbila isaan qabdanii mi isin? Anaaf akkamitti dhufan Maaliif hin dhufne ree? waan kalee dalageen beekan. Namaa miti isin dhiirummaa qabdanii miti dawwala kan Mustafaatti maal gochuutti dawwala ree? Afaan naan dhufu waan kana dura dalageen beekaa na dheessa nama. Sin dheessaan jiru Mustafaan sin dheessu itti bilbila Naannoo kan isaa iyyuu turee dhabe hadha. Ahaa naannoo isaa tumuudhaaf jechuun nama lama taatanii isin lamaan tumuuf amma Mustafaa mira. An dadhabeemu. Harka gannadii si'a. Haara meeshaa kee ijoollee ma Ati garuu jechuun maal barbaadanitti qo'e isin? Kottu. ani sitti meera. Hoo sitti qabi Mustafaa Hin dawwalu bakka Mustafaatti hin dawwalu harka gannadii san. Waami sin jedhee. Dawwali sin jedha. Ati anatti dhiirummaa qabdaa? Dhiirummaa. Bakka gannadii Nu san. waami isa barbaadaa isin jedhe. Hin waamu bakka hin waamu. Maal goota qofa nu waamtu. Fuunee deemnaa yuu dhiisi. Haara gad. Ani sitti meera. Eessa na deemuu hin barbaadan isin? Mustafaa nu waami. Nu waama sumatti. Hoo. Hoo silkii. Silkiin fuudhan. Qabi silkii. Maaliif qabama? Silkii qabi Mustafaa nu waami. Hin waamu hin jedhee hin waamu silkii. Maaf hin waamtu? Hin barbaanne ka bakka waamu. Maaf hin waamtu? Hin waamu jedhe kaa ijoolleen mata fayyaan Si qabdanii jaalataan? isin. Si jaalataan? Na jaallata ee. Si jaalataan? Ee anis hin jaalladha innis ni jaallata bakka. Amma rakkoo keessa jirtaa meetan? Ma rakkoo maal keessa jira? Asitti lubbuun tiyya na baasee deemti malee isa isa ofii ofii kiyya diinaaf kanna malee isa diinaaf hin kennu. Erga si jaalate lubbuu ofii si dura haa baasu. Anattu dura baasa. Kanneen. Anattu isa dura baasa malee inni maaliif na dura baasa? Inni bar dheengadda si tumee tumamtee ni gaha mana ta'aa artami amma maaltu? Kenni. Hin fuudhu bakka silkii. Qabi harka sirra qabeera baay'ee. Silkii kana. Sila afaan Oromoo bar hin Laal. fuudhu. Dabaddabuun fedhe duuba. Maaliif dabaddabamu? Maal balleessi dabaddabamu? Maaliif tumamaan? Wani tumamuuf maal? Maaltu na tumsiise? Qabi silkii sin jira rameen. Hor Hin qabu Mustafaa nu waami sin jedhe. Mustafaan hin dhufu Mustafaan as hin jiru biyya kana hin jiru. Eessara? Gara baadiyyaa deemee jira. Itti dawwalii sin jedhe. Hor. Qaaluma isaa dhageenyaa nu dawwali. Waan nuun jedhu. Dhiirina siisaa laallameerra. Ani waan jaalatanii jibbitanii waan barbaadessa fiddan malee wanni Mustafa dawwalu hin jiru. Ahaa. Ee amma isin lamaan kana sodaadhaa fi. Sin jaalatu jechuudha. Caqas kaa. Lakki sin jaalatu. Maaliif na hin jaallanne? Hin dhufu. Osoo inni nama dhufu Daqiiqaa taate. amma kana dhufa daqiiqaa amma. Laal osoo inni nama dhufu taate osoo inni nama si jaalatu taate osoo nama si si dura lubbuu ofii kan baasu taate qaata itti dawwalta waan inni siin jedhu beekta atuu itti dawwaluu didda. Ni beekaa bar Mustafaan na jaalata garuu ammootu ani isa maal isin bakka an dubartiidhaa mire natumaa dhiirummaa keessan garsiisaa rakkoon takka hin jirtu. Itti gaariin ta'u. Ani waan an fudhadhu hin jiru. Jaalatanii Garuu hin jibbitanii ani gaabbita. Mustafa hin gaabbu hin Hin gaabbu gaabbita bakka taa'e achi argata. Taa'i. Achi achi argata taa'e. Gattaa'i. Maal barbaaddan sila isin? Hin Bar gaabbita. guyyaa adiidha bar waan takka illee na godhullee hin dandeettanii ammallee biyya seera keessa jiru qabdu keessa jira bar. Yeroo rakkatte keessatti yeroo rakkoo keessatti waamuun keen oolu. Yeroo rakkadhee ani abbaa manaa kiyyaa ka fuulduraa godhachuuf deemu rakkoo keessa galchuu fi ammootu isa yaamu wayyee. Haa ittiin dawwalatte iyyuu Hin dawwale. Hoo itti dawwale. Hin dawwale. Carraadhumaa sii kenneera itti dawwale. Hin dawwale. Is ittiin dawwale. Is bakka. Ittiin deemna. Isima fuunee deemna. Eessa naan deemtan? Eessa naan deemtan? Bara an xiqqishu xiqqishu soomana rabbiiti nama rabbashu jedheeti malee u'uu jedhee sitti isin yaa'e bar isinumaan kana Maal ta'e? caccabdanii galtanii bar caccabxanii galtanii bar. Isin Eh. bakka gaafuu nama caccabsitanii gaafuu nama tumtu. Anama meeshaa kiyya fiti mee? Sirmaa meeshaa nu biraa turtu yeroo sanitti ofii isiitiin qaama kabajaan kadhannee nooma dubartii dha'uun dubartii tumuun nu harkallee guuttu waan ta'eef ofii isiitii waamti ofii isiitii dhufa ittiin deemna isii. Maasha Allah tabaarakallah. Hin jennee Hatta fuutanii naan deemtanii hin deemtu sanillee Hin deemtu sanillee. Hin yaadneeyyuu. Eh? Xiqqishuma isin qalladdanii taphataan jirtanii. Kaatti fuunee deemnaa. Dhiira bar Barna fuudhuu dandeessanii garuu ammootiyyuu biyya seera keessa qabnu jirra na fakkaata. Garuu Mustafaa sa'aatii kanatti waamee siin jedhe. Yaa. Osoo Hiyyaama Mustafaa bakka waame hiyyaama Amma hiyyaama. fuuneetu waan hin deemne. Mustafaa hiyyaama. siin adeemu. Eessa naan deemtan? Eessa naan deemtan? Nutu beeka san. Sitti himee siin deemna amma. Goote siin deemna. Qalladdan ati maal gochuu naaf filattee dhuftee kophaa hin kennitu? Kophaa hin kennitu dhuftee Baay'ee bareeda. qalladdaa dhageette. Ani amma ariifataa raa meeshaa kennu. Baay'ee qalladdaa siin Maal? Mustafaan baalukaa maali maali jedhamee boorsaa kanallee fidee Kophee gadi. Si qallataa Lakkisi. Kana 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 wanna godhaa iyyuu koo. Akka narraa iyyuu hin deemu miila. Sababa qalladdan yaar. Taayi taayi. Hin qallataan jirtani? Sitti meera. Bakka boorsaa kiyya fiti kaatillee. Taayi. Meeqoo? Mee dhiisi dhiisi. Sirimaa hin qalladdi beekta. Baay'ee qalladdi. Homaan fidi. Homa takka hin meeffatteera mobaayila. Isinillee wanta kan fiddan. Homaan fiddani. Amma walumaa galatti gurra lamaan qabadee uu isinitti jedhamu meeshaa kiyya na fiddan. Maaltu sibba? Wanti ati fiddullee hin jiru. Waan uumaa Uumaan ati fiddu qaba. gootullee hin jiru. Osoo Affannee fuunee siin deemna. Maa ukkaamsinee hin deemnu akkana qabne. Akka tantalaattalee. Maal jechuun? Amma akkam fala kee daddaf daddaf daddaf. Carraan qabdu kanuma daddaf. Tokkittii tana bichaa. Daf. Maal Daf ka sa'aatii ofirraan Maal gubin. barbaadde? Sa'aatii ofirraan gubin. Galuun barbaaddaami? Galuun barbaadu. Ana waliin galuu barbaadda? Maal jette beekta? Amma- Galuu. Taa'e gadi. Ofii keetti kaata. Sirima kaatee deemaa jirta? Mafti- Ana waliin galuu barbaadda? Eh? Nalleen dhayin. Taayi taayi. Nalleen dhayini. Nalleen dhayin ayyan. Akkam goonare? Walumaa galattuu kan amma isiniin jiru meeshaa kiyya naa fiddan moo naa fiddan? Meeshaa? Kamaali? Naa fiddan alaallee gura. Aboo achi deema achi xiqqishuma siitu hin qallan isin isin. Ganna dhiisaa isin hin jee bara bakka ganna dhiisaa. Qalla daartan natti fakkaate. Baay'ee hin qallanneeti. Eh? Baay'ee hin qallanne? Lafa jirta moo? Na Si qarachaa jirra. Bakka haa deemnuun. ganna dhiisaa hin jee bara. Fuunee haa deemnu. Tolaadhaan ganna dhiisaa bara. Tola? Tolaadhaan ganna dhiisaa bakka. Wanni si fuuta illee naan dimtan takka hin jiru bakka narraa na yalaa goraan. Siin deemna. Joosh. Waan carraa dhumaa itti dhaamattuun qabda Mustafa. Meeshaa kee mobaayil das manni wanni kiyya borsa Carraa kiyya dhumaa na fiddi. Mustafa waan dhaamattu qabda. Maaliidhaaf maa du'aa jira wanni itti dhaamadhu? Itti dhaamadhu yookiin carraan dhumaa wal arguu dhabuu kee kana ta'uu Haala danda'a Mustafaa beekta. waliin agarru carraa dhumaatiitti si dhaamadhu. Carraa dhumaa sii kenna. Kanaan booda baduu Lafa- miti. Haara bismillaa ijoolleen maal Ija godhatu? Mustafaa yoo arguu hin jirtu. Hin gartu. Yaa obboleessi kiyya taa lakka rakkootti of hin naqina taa lakka. Taa lakka booda rakkoo isinitti dhufaa taa isin lachuyyuu taa. Waa takka homaa. Taa lakka. Oh, waan nu siin jenne fudhadhu. Meeshaa kiyya naa kennita immoo akka Hin goddaa maarta miidhamaa ta'a. Ara Amma caqasi. Aboo ani wanni taa'ee isin dhaggeeffadhuuf illee jiru bakka. Taayi. Siif ganna dhiisan jedhe sila ijoollee fayyaa qabdi sila maal Fuunee barbaadda? deemneeni algaa fata waliin jenne. Anaaf sillee hin geettee. Alga- Fata Waa takka homaa goonee. fiddu warra. Maal fiddi gar algaa fuunee deemneeni fata waliin jenne nu lachuun geettee yemi. Ahaa isin lachuu algatti fataa naa waliin jettan. Akka Hin taatare. yaadneeyu. Narraa godhi narraa godhi narraa godhi narraa godhi natti hin deemin narraa illee godhi. Aboo kana dhiisaa mee natti abboochi. Bakka kana dhiisaa ishee bakka kana dhiisaa bakka. Qoy. Ati qoy ba'uu sii salphaadha mee kan ofirraa sis. Bakka kana dhiisaa ishee. Ana bara waan garaan nyaattuu fi waan si jaaladhuu fi ani si dhabuullee wallaallee. Bakka kana dhiisaa bakka kana dhiisaan sin jedhame bakka kana dhiisan. Ay Mustafa saree masi nyaatee dhinadha. Maaliif sareen isa nyaatti Eessa Mustafaa? jira ree? Kan kalee utaalee garas utaalee gara ne. Mee haa dhufu gaar. Mustafaa jaalatanii jibbitanii osoo wanni feete buute ima asitti yaamne lubbuutii mana ba'a malee. Atta taate qofa. Yaa? Atta taate. Amma na dhooytu kana hin dagatin hin Eenyu jedhe bara. kafala? Inshaallah Eenyu na gartala. kafala? Kana dhibbaa tokko godhamee Eenyu sun irraan kafala? kafalin. Eenyu kafalaa? Ooluu nu tuqa. Kan jedhe badhaan kun. Ana raamu. Ati miidhamni kabajaan siree sii taa'ayyuu hin jirtu. Waan asi jaaladhuuf akka hin miidhamneef beeksisi gadhiisuuf wallaalle. Ana waan ofii kiyyaa si dhaatu wayyaa. Ani suuta si dhaadha jedheeti beekan harka sirra qabee si dhaadha. Akkanatti akkanatti akkasii uuma argite qaaqaan inni akkasii namni nama jaallatu akkana nama hin godhu asilan. Akkam ree? Namni nama jaallatu nama iyyuu hin tumus nama iyyuu hin arrabsus kenna dhiisaan. Ambee waan si jaaladhuuf. Bakka ishee Baay'ee kenna si dhiisaan. jaaladha. An hojii Jedhi ni jenni. isheen kenna Sirmaa dhiisaan. kana dhiisaa arsaaf. Silaati ulee qara baratte. Uff. Yaa Rabbii yaa Qara barattee ulee goy. Asuma haa ka'u laali yoo ani asuma Maal hin agartu. fiddaa? Maal fiddaa ummaan ati? Ummaan ati fiddu maal? Sirriitti. Ani beedha'uun na dhibbe. Ani beektaa nama garaa hin jaaladha. Uma jaaladhuuf ani miidhuunillee. Amma mee hin galtu. Inni akkasittuu garaan hin danda'u. Anni sitti meera. Meeshaa kiyya naa kenna bakka meeshaa kiyya naa kenna. Mustafaan dhufee haa fuudhu kanallee. Mustafaa fuusisi. Har'a yoo ilmaa Akkas godhi Mustafaa fuusisi. Ilmaayyuun galchinu. Bakka Yoo waa qabdi. Meeqoo kana laalla kana laalla. Salaalla dura. Salaalla. Kana waan guddaa qabaa meeqoo. Ee rabbii kana na jaata. Dhiisi qoy. Silki. Mee biraa biroo. Waan baay'ee jira qoy. Akkana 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 akkana. Akkana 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 akkana. Giddigi kan anaayyuu baay'ee irraa na qabee beekta. Silkiin kun meeqa nu baasa? Bitti bitti laalitu nu gammati anaaf isa duba addaan baana asumatti. Qabatamtesi. Qabatamtes? Laalitu asumatti gammati maallaqa ishii naa kenni kaa. Mallaqa jawaala kanaayyuu ka lubbuun kiyyatti baatee oolte beekta. Wanti biraa maaltu jira reema? Maallaqa qabdu laalime. Maallaqa hin qabdu. Mallaqa argine silkiin nu geetti maal goon? Nan laala. Nan laala. Nan laala. Silkiin nu geetti. Mee laalaadha qoka. Silki kana kanneen qabime. Kanneen qabadheen. Qabi waan keessa guutuu laallaa maal goona abbo. Haga na gob hin jira mallan illee. Haa ta'u as keessa mee ka silki ka silki silkitti mari'anna. Silkii tana mee sirri.